jee an duraanuu beektaa karaan goru wallaaleetiin jira. Amma karaan goru harkaddeetiin jira. Hayyee. Eh? Namaan isaan firaa dhorku ka. Eh? Humna godhadhee gartee namaan isaan firaa dhahu gaachana harkaddeetiin jira jechuudha. Eh? Isaanii maal fira dhooytaa hubattu rakkoon qabdu barre mirga qabda kaa'atiif. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaayinaalaa justaayim hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaan kiyya kunuun irraa burqee isin haa ga'uun isinin jaa. Kunoonis dhufeetiin jira. Feeruzaa biran erganiitiin ture. Achumaanuu miidhaa isii hedduu arkeete kanneen ani garteemi waan isaan irra dhaabbannee waliin dhufne hunda dhiise. Si galteemi ijoollummaa mucaa kanaatiif dhalooma isii garteemi jala deemaniiti isii tanaas miidhuudhaaf garteemi tuffeerraa waan garteemi itti jiran nan mul'ateeti. Saniifuu ani garteemi intala dhalaa obboleettii wajjin hin dhaladhe waan ta'eef isiinis mirga qabdi jibbuu garteemi isaan irratti bilbilee isaanis dubbisee koottaa akkana akkanaa jirti jee isaanis isii tanaaf isaa wal fidee miidhaan akka isiirra geessu garteemi hin barbaadu. Maaliif naan hayyamu jechuu aadaan teenyaa fi garteemi irbuulleen saniifuu kunoo garteemi amma isaanilleen wanni isaan irra dhaabbatanii na ergan isiin ja'aniitiin na barbaadu jiran. Saniifuu amma gaa isaaniinis isiinuu waliigallee jirra. Miidhamuu garteemi isiin tun garteemi dilana isiin tun miidhamuunu tana duraa'u nama dhabuu isiitiitu irraa na mul'ate. Saniifuu garteemi amma anis jaaladheetiin jira. Namni gartee dhimma irraa qabu dhufee haa barbaadu jira. Namni gartee isiirraa dhimma qabu haa dhufu bifuma barbaadeenuu haa harkaan ta'us akkuma fedhettu silaatee akkami fayyaduu faskii fudhattee jirta. Fudhadheetiin jedhanii hin qabu waraqaadha. Kalaas duuba maal irraa qaban boo maal irraa fedhanne? Waan irraa fedhan hin qaba. Kalaas Aywa, mirga waraqaa hin qaba. qabda Waraqaa eega qabu. waraqaa Waraqaa fudhatte. fudhadhee hin qabu. Eega waraqaa fudhatte maal si qaban? Waan takka natti hin qaban. Kalaas Waan akka waan takka hin qabani. maal Waraqaa irratti hin qaba. maal irratti duuba si barbaaduu danda'an kaa waraqaa faskiidha suuraa kaafteen argituufi. Bara hangasuu hin mudanne. Inni takkaatu narratti hin bilbilee bara rafeen takkaa narratti hin bilbilee nama dureedha. Narratti hin bilbilee bara ifiifuu narratti hin bilbilee nagoomaa fayyaadha. Akkanumatti anillee bilbila kiyya beeytee gisee hedduu nin cufaa beeytee. Bilbila ammaa amme faa bira dhiiseetiin deema gisee garii isarra dawwalanii isa dararan malee naaf inni takkaa haloo waliin jennee waliin haasofnee hin beeknu amma dure. Sharummaan isiitu na harka ooltee beekta. Akkas hayaatilleen galatoomi guddaa takka galatoomi. Waan gartee nu cinaa dhaabbattee fi nu baay'ee galatoomi dhufuu keetii fi gartee rakkina nuti keessa jirru kanaas agartee nu laaluu dhufuun kan kee hedduu takka na gammachiise. Amma hogaa garuu naaf taate maalee tanammaan tana jettan kuni gaaffii natti ta'aa jira beekta. Akkas kaayee waa hundaafuu mee walumaan arguu ta'a. Homaan jettu ati galatoomi waan dhuftee waan nuti keessa jirruu fi akka namni nuun alaa nuun ja'aa jirus quba qabdaa qillee onlaayina kanarrattis waa hundaafuu Jechuun quba kaa qabdu bar waan ta'eef. isiinis gaafadhe egaa yoo gartee dhugaan akka isaan ittiin ergan san deemtee akkamatti kana jiraattu taate jeete inni gizeen dhufu isiin illee gaa hin fedhuu kalaas mirgan qabaa faskii fudhadhee jette. Kalaas gaa eega faskii fudhatte isinis intala dhalaati mirga qabdi. Dhugaa. Achirra dhaabbadhee kaa isiin tun kaa nama faskii qabu gartee jala deddeemanii barbaaduunis gartee miidhaaf yookiin tuffii gartee nama biraa dhabuudhaan fakkaatti malee waan biraatii miti. Saniifuu naaf isin illee wal dubbannee jirra. Kalaas naaf isii walii taanee jirraa'u. Waliigallee jirre. Waliigallee jirre maaliif? Hayyee. Sumaafuu dawaa beekadhu atamma. Sumaafuu gaariidha beekadhu. Si cinaa dhaabbatuudhaafuu. Kanaafuu eega innilleen akkana mirgaan qaba waraqaas fudhadheetiin qaba. Egaa maali si barbaadu waan dandeenyu kwa. Aywa tanaaf akkasumaan akkatti ol qaba. Faskumatti ergitaa suurumaa'u. Suurumaa'u yoo haala bilbilee ittiin ergaa yoo gartee kan sanii achi lakkisi deemnaa hajaan ta'e Sarroorroodha kan namni Sarroorroodha jiru jira. beekadhu. Abshiir abshiir waa takka rakkoon qabu rabbi waliin wajjin jirra. Nutuu rabbi gaditti firraa dhorkinaan siin jee. Rakkoon qabu. Firraa dhorkinaa jechuun abbuma feetee hoo. Rakkoon Waa takka qabu rakkoon haftee hin qabu. deemnu. Mirga qabdii isiinis kaawwa. Mirga qabdii Mirga qabdii. Waa takka Mirga. Anis jaaladheetiin Bar jira. mirgan qabdu naan jechuu jirani. Yoo sarroorroodhaan siin jedhu roorroodha tuffiidha malee Mirgan nama qabdu. si biraa dhabuudha malee. Jaartii namaati jaartii namaa isantu isaantu isaanii isaa wajjin haana godhate moo. Jaartii namaa fakkeenyaaf duraan jaartii namaa taate mee dhaaquu bilbilanii. Eenyu bilbilee isaanii? Isaanii. Hin jiru jiru. Hin jiru. Yee. Oo, salaamu alaikum. Akkamiin silaa nagaa fayyaadha jirtanii? Mirkaan wallahi. Ee bar dhaqee dhaqeetiin hin jirtuu dankaawaa bakkuma san hin jirtuu jaanii bara. Dhugaati wallahi hin jirtuu jaanii tan akkasi kalaase anuu achi taa'aa oolee deemee. Ee. Mucaan mucaallee numa jira mucaan gaa garuu achuma jira gaa deemeetillee jira jaanii innis bakka dalagaa jira jaanii. Isinis achi hin jirtu mucaallee bakka dalagaa jira jaanii gizeen dhaqu warri duraan isaan bira galu turan kan jaan san. Hin argine hin agarre hin agarre. Anuun hin barbaada anuun hin barbaada san dhiisa kalaa rakkoon qabu anaaf barbaadanaa sitti himaa hoo ittiin barbaadin hin rakkisina. Dhiisi boo dhiisi boo innis akkamatti oduu nama fuudhee maal maal jaateeti yoo inni sitti deebi biraa dhorkee haa kiyyaan bara akkama nama maraatee godhataa hoyti. Jechuun ka haasawman keessa irratti hoggaa ol ka'ee harkaan si fiigu san kaanuun ni naadee bar silaa si ta'e wallaahi ka yeroo osoo waan biraa dhufaa hoyti ni beektaa. Qonna jeen kaa yoo feete kaa dantaa keetitti kaa deemte kaa ani siin eeguuti kalaas gaa barbaaddadhu jeen kaa isumaan dantaa taate itti rakkate wajjin. Naas siimaa oo kalaas ati barbaadee anaas siimaati rakkatinaati yoo gartee minni kaa maal jujjuu taate kaa boo'eeti deemi barbaaddadhu jeen kaa si wajjin hin barbaadu jiraati wanna bareechuutti hin jiru deemi laaladhu jeen kaa ati isumaanuu. Rabbi si haa baasu ayyee nagatti. Yallaa naa barbaadee si bilbila. Haa ni maraatan isaan. Haa tolchite. Akka gaarii jettee. Ni maraatan. Biloog godhe birraa. Gammachuutti hin jiraa barbaada keessatti biloog godhee biloog godhe hucciis. Godhaa. Biloog godhe hucciisii isaan kana godhe. Jechuun isaan maali ni maraatan moo? Fayyaan qaban isa fayyaan qaban irraa Inni hoo kaloolee bar gurbaa sana itti fiigee bar harkaan rafee wayi sumaa baasee. Akkasii namni harka taasa. Akkasii namni harka ta'a. Nama barbaadu nu akkasii miti. Nama Akkasii barbaadu. nama Suma suutatti. biratti moo. Anuu biratti kaa'e. Anuu sababni hin dhufe bar silaan dhufu ni beektaa? Sababa isaan wal lolittiin Fayyaa. awwaga akkanaati mucaa kana kaanam durallee dhageetiin irra bilbileetiin jira akkana akkana naan jee jira. Mi'a ati deemeeti laali. Jeebeetti hojii nyaanni wal loluun taanu jeeme. Fayyaa. Dantaa isaaniitti bootta isaanii nurraa dhiiseeti. Akkasitti gartee yoo akka fedhanitti haa dhufanii gana. Akka Ati barbaadan. keessaa bahuu tana naaf isaan tolfaama argite. Abshir abshir bilbila Saayikooloojii waa barbaaduu dhiisaniiti. Firraa hin Nama fira. Naaf isaan Firraa tolfaama hin shari'aa bilbila isaanii. lakkoofsa kabiraatiin si bitaa qardi. Anaas si bita shari'aa biraatiin si bita. Mucaan magaalaa hedduun beeku afaan arabaa illee hedduun beeku. Bitiifiyu. Dalagaallee si geessina rakkoon qabdini dalagaan anaas si geessa. Dalagaan tasaasan xiqqoo ijaazaa hin qabdu. Ijaazaan qabdu Naa eegalee. geessa dalagaa bareedduu laalee Bareedduu geessa. geessime. Haa dalagatu. Haa dalagattu. Ammoo jaruma kana laal jaruma Tan kana laal isaanii rakkoon godhin hin jee wal beekne duraanis dur wal beekna rakkoon godhin itti isaanii. Akkas. Inshallah ni agarta. Sodaatii waan takka illee. Abshir abshir abshir. Amma bara eega hirkannoo sirkanne eega rabbiiti. Nu wajjin jirta. Waan takka sodaatiin. Waan takka sodaan qabnu ban. Sodaa takka hin qabnu. Egaa inshaallah egaa hordoftoota keenya egaa akkasii. Hordoftoota hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota chaayinaalaa Justaayim hundi keessanuu roorroo gartee isaan dhufaniin hundaa'u walumaan agarraa inshaallah fuula duraa viidiyoo itti aanu walitti hanga deebinutti nagaatti.